namni tokko rizaaltii xiqqoo fide beeleensa qaba ture durii garuu rizaaltii yookaan immoo uteerii xiqqoo tokko yoo fidetti gocha biraa keessa seenaa yookaan akka duriitti appalaanii isaan dhageeffatu akka duriitti wanta raawwachuu qabu raawwatu ምናምን gocha biraa keessa kan seenu jechuudha. ውብ ህይወት መኖር ይገባሻል። ውብ ህይወት መኖር ይገባሃል። በዓላማ በተስፋና ህይወትን ወዶ መኖር ይገባሻል ይገባሃል። akkam jirtu nageenyi isiniif haa baay'atu yeroo Sandasaaleen jedhama. So egaa har'aan kana hordoftoonni egaa YouTube chaanalii Beautiful Life egaa har'aan kana kan share isiniif godhu egaa network marketing business keessatti namni tokko hojjechuu fi yookaan immoo milkaa'uu fi eenyummaa barbaadu bira ga'uuf jireenya barbaadu jiraachuuf milkaa'ina barbaadu milkeessuu fi wanti guddaan isa barbaachisu inni tokkoffaas beela'aa ta'uudha. Beela'aa nyaataa osoo hin ta'in beela'aa milkaa'inaa, beela'aa abjuu, beela'aa guddina, beela'aa jijjiiramaa ta'uu qabna jechuudha. So beela'iinsa qabaachuu jechuun maal jechuudha? Egaa tokkoffaa irratti namni tokko beela'iinsa yoo qabaate egaa hojii tokko kan hojjetu yoo muudiin isaa dhufu miti. Hojiin isaa tokko keessatti kan hirmaatu jireenya isaa keessatti biizinasa isaa kiyya jireenya koo laayifii koo jedhee biizinasa hojjetuu fi wanta raawwachuu qabu hundumaa yeroo raawwachuu qabutti raawwata jechuudha. Namni tokko beela'iinsa qaba taanaan akkamittiin appilaayin isaa dhageeffata. Namni tokko rizaaltii xiqqoo fide beela'iinsa qaba ture durii garuu rizaaltii yookaan immoo uteerii xiqqoo tokko yoo fidetti gocha biraa keessa seenaa yookaan akka duriitti appilaayin isaan dhageeffatu akka duriitti wanta raawwachuu qabu raawwatu ምናምን gocha biraa keessa kan seenu jechuudha. Kanaafuu beela'iinsa leenjii irratti miti kan argattan kitaaba irraa miti kan argattan appilaayin irraa miti kan argattan daawunlaayinii saayidilaayin irraa osoo hin argatini keessa keessan irraa kan argattan beela'iinsa. Hagam beela'iinsa qabdu abjuu keessan irratti hagam milkaa'ina irratti beela'iinsa qabdu jechuudha. Kanaafuu beela'iinsa guddaa haa qabaannu jijjiiramuu dandeenya. Biizinasa kana keessatti namni tokko egaa guddachuuf inni lammaffaa jechuudha kan isa barbaachisu immoo barachuudha yookaan immoo barachuuf qophii ta'uudha teachable ta'uudha. Egaa namni tokko barachuuf qophaa'uu ta'uudha jechuun network marketing biizinasa keessatti egaa personal development fi akkasumas illee egaa network marketing kun egaa nuuf akka abbaa fi akka haadha jechuudha. Kanaafuu lachuu sirriitti fayyadamuu qabna. Teachable jechuun yeroo tokko sirriitti barachuu. Teachable jechuun leenjii guyyaa tokko fudhachuu jechuu miti. Teachable jechuun appilaayin keessan yeroo isiniif bilbilu yeroo inni ibsa isin waliin kennu akkamittiin dhageeffattu. Nootii keessan baafachaa wanti inni dubbatu hundumaa koppii gochaati tokkoon kan keessa darbuu qabdu jechuudha. Malee teachable jechuun leenjii fudhachuu kitaaba dubbisuu qofaa miti jechuudha. Kanaafuu namni tokko teachable taananii hangarii taananii akkasumas illee biizinasa kana keessatti wanti sadaffaa irratti immoo isa barbaachisu egaa wiiliingidha yookaan immoo eeyyamuudha. Namni tokko guddachuuf ofii keef hin eeyyamtu taanaan yoomaan guddattu guddachuuf appilaayin keetiif tiimii keetiif hin eeyyamtu taanaan yoomaan guddattu guddachuu fi rabbiin keetiif waaqa keetiif egaa eeyyamu baannaa yoomaa guddachuu hin dandeessu jechuudha. Kanaafuu ofiif eeyyamu appilaayiiniif eeyyamu yeroo hundumaa laphee keenya bannee wanta nuuf kennamu hundumaa jechuudha beela'iinsa keessa taane barachuuf jijjiiramuuf qophii taane jechuudha. Akkasumas illee eeyyamnee egaa guddachuu dandeenya jechuudha. Egaa wanta kana share kan nuuf godhe egaa biizinasa kana keessatti turtee waggaa 35 keessatti milkaa'ina gurguddoo kan milkeessaa jiru Eric Koreedha jechuudha. Egaa namni tokko biizinasa kana keessatti milkaa'uudhaaf tokkoffaa teachable ta'uu qaba, lammaffaa hangar ta'uu qaba, sadaffaa immoo wiiliingii qabaachuu qaba jechuudha. Wantoota kana sadan walitti qabee adeema taananii biizinasa kana keessatti milkaa'ina gurguddoo argachuu danda'a jechuudha. Kanaaf isa kanaadha kan fakkaatu horaa bulaa deebana turtee gaarii ani yeroo san ture isiniif haa ta'u galatooma. ውብ ህይወት መኖር ይገባሻል። ውብ ህይወት መኖር ይገባሃል። በዓላማ በተስፋና ህይወትን ወዶ መኖር ይገባሻል ይገባሃል።